wajji jireenya hiree waliin jireenya jibbanii adda fiiguun jiruu gaarii boreessanii nagayetti hirbuu diiguun wajji jireenya kalee waakkatanii walitti gaarreeffatuun walitti gammaduu dhabanii walitti rifatuun bobbaagala wal khutanii walitti duulanii hamilee wal cabsaa afaan wal fuudhanii jiraachuun aad malee gaaruminan qabdu kabajaa namaa eeduus qooda keen dhabdu gurraachaa fi adiin diimaa fi daalachi dheeratee gabaabbatu seenaa laltuchi warri baddaa gammoojjii warri shanyiiniif dhaadu warri dhiiga lakkaawee hammeenyaaf nama gaadu shanyii mootii shanyii bilisaa shanyii hayyuu je'ee warri bokkisu uumaa akkasaa gabroomsee warri jireenya hanqisu ulaagaa namummaa sarbee gosa keessaa bahe qofa filee warri gargar nama qoodu abbaa fedhe buusee qilee shanyiin abaluu gaarii shanyiin abaluu baddu shanyiin tunna naasifte shanyii tanaaf hin gaddu shanyiin warra abaluu biiflee fuula isaaniitu hima shanyiin warra abaluu bulguu ka isaan abdate qarritti lima kadhattee biraan dhabdu shanyiin warra abaluu arjaa shanyiin abaluu qomaaxaan qaamni isaanii bajjaa je'ee gaafa wal qoodu namni gargar faca'ee seenaa irra kute dagatee sammuun qonca'ee qaroominaan adda fagaate guddina isaan kajeelu karaan haala kanaan deeman abadan hin qajeelu namni akkasii namuma akkasaatu gaaf naman sahu yaada hubannoo cimsu fuudhee lagan cahu namni naman caalu nama tahuu qofaan cufti wanni irraa tolfame bishaanii horofaan hundi abbaan tokko yoo millanne duuba aadamumarraa gad kaane eesaan wal caalla dubaa namummaan waliin caallu wanni wal caalluun haqaa karaa tolaan tahin ceenaan namni kararraa maqaa namummaan waliin caallu wanni wal caalluun hojii namni tuniin liqamfamneef akka barbaade mojii namni namaaf jiraatu taligaa ummataatiin oolu hammeenya facaasee ka'ee hawaasa taa'uun goolu maatii waatii isaan leenjisa mataa isaatiin hangafee namni namaaf jiraatu yoom shilimsee rafee waan qabu gumaachee tirsee hawaasa utubaa hawaasaaf qabsaawee gufuu ummataa gubaa hokkoo jirtu guuree dhalootaaf karaa ifaa ifee gubatee cilaawee ummataaf hanga'ee ifa ummataaf jiraachuun sani qaamaa qalbiitti fixaa dhimma ummataa dhimma fi godhanii itti shukkumamanii lixaa allaafee dantaa dhabu ummata kiyyaatu kufaa aan jabaadhee qabsoonaan ummataaf iftinni dhufa ja'anii lubbuu fi komachaa lubbuu fi itti qabsaawaa itti gaafatama fudhachiisanii kaayyoof dhukkaawaa galma gahuuf ka'anii ka'uu dadhabaniis shorroqaa wareegama qaalitti baasanii diinaggeen forroqaa beekumsa qaban raabsanii ogummaa qabaniin bahanii roga maraan sossohaa mul'ata abjutan gahanii jiraachuudha jiraachuu jechuun qabsaa'uu qabsoonuu jireenya yoo qabsootti cichine qofa bakka barbaadu san geenya qooda walii tahee namni wal cinatti uumame walirraa fuudhee horee walirratti shuumame haala qubsuma lafaatiin namni walitti aannaan keessa walii hubatee jiraachuu baannaan alagaatu halaalaa ka'ee laaftutti jidduu limaa nyaaphaatu irratti mootame isaan irratti cimaa sabni wal maddii jiru uumama uumaatiin qubatee kan waliin arkatee dhabu jiruuf jireenya walii hubatee miidhama saba tokko ragoof sabni kun gubatee sabni walitti hirkatee nyaapha gamatti firraa eegu miidhama walii rinciicee dasii fuularraa wal beeku balaa gubbaatti gabbuutu sabni waliin haqatu gaafa girgiriidhaa sadoon duutu sabni walitti baqatu roguma kamiinuu diina waliin tahu alagaan diinomsu malee shirri nyaapni sakaaloo akkasitti nuuf galee kana dhugaan himaa waliif raabsaa namayyuu haalixxu nyaapni deegee khasaaree waan qabdu haa fixxu kana wanni arkaa jiru yeroo ammaa ifatti kana wanni mudachaa jiru qabatamaan lafatti mootummaan abbaa irree dantaa saba tokko leellisu mootummaan lammiilee isaa gabroomsee irratti weellisu mootummaan seenaa ummataa gubee hambaa balleessu mootummaan mirga hawaasaa turtii umrii isaatiin calleessu wayyaaneen fedhii ishii qofa kabajuudha wanni isiin beeytu tanaaf wanni mirga sobaa fuutee olii gadiin ceetuuf akki kalee barte barana diigamtee jalaa fashallaan utubaan sii raafamee gaddi isiif ol gallaan siyaasni duru taphattee goolii nutti galchaa ooltu dubbii hin jirre uumtee gaafni biyya nutti gooltu yakka ifi hojjetteen gaafni isiin nu loltu kute faraqaan teenya ta'uuf karaa buunaan wanni isiin abdatte macalooytee harkatti duunaan mallee harkaa badee gaafa waan gootu wallaaltu gaafa khasaaraa mudatte wanni isiin dallaaltu saree isiitti dhimma bahuun biyyoo poolisiin itti kaaftee shira ifii miggaarteen nama keenya alatti baafteen dhidhiitata sakaraataa firaasha du'aarraa dhidhiitataa jirti hin eeginaa bu'aarraa humna teenya laaffisuuf gaggaba mudatti deeyfatuuf siyaasa kalee barte sanitti maagada urtee geeyfatuuf shirri isiin barana hojjette qofti abbaa irrummaa siitiif ragaadhaa shira sii kana hubadhaa halaalatti irraa fagaadhaa saroota isii waliin ta'uun dabaan nama keenya buqqaaftee qe'ee fi qabeenya irraa lammiilee Oromoo luqqaaftee nagayni isiin jayite xalilli isiin boreessite abadan hin dagannu guyyaa isiin golgoleessite
أكنا مبوتي تمو أرمت دخان شفقة ملكنا كمل كاوف إرتي وركتي دفقة دينجين راولتك أبد هواس جرارة فجافته جوانو تبال بلش مقتي بلا خن من شافته دائما يفين بين تك أوراني غيرين إتوال خطا أيو هذا الماني رفني أوليجد بوتا نفع بلين كره سوخني تكان ألتي ماتي إبدان هنجبني كولي جلت ميك ألوبون هر شافتن ميك أتو راهيدا مي ماتي ميك أتو فتبه ميك أتو سمومي دمي جولين ببشكني ميك أتو أبا دبي إيجا جلانا يافتني لفي ميك أتشبه يكسينا لجها تري أريجتين يان جافا جرو سرني رجرو بلغوته جافا كبتمان برو جافانا تقوم لنو جرجر بهون آدمالي تنانا مباريخونو يادان ولي جالي akka dugugaan oromoo galma geessu cimtee ukaasanutti roobsine jara keessa limtee bakka isaan laafanitti deeggarsaan utubdee akka oromoo waliin dirmanne dallee hujubdee maaltu isiifa fa'imoo dugugaan galma geenye oromoota lafarraa duguguuf takkaa lafa gaaniin teenye biiti mootummaa qabdi mee mootummaan garam jiraree moo hanga dugugaan galma geessu goblaa baasee bararee hawaasa qulqulluu 700 waan dhihaatu baqachiisanii gaddarraan gadda ba'achiisaa imimmaan dhiigaan dhiqachiisanii deeggarsaa fi odeeffannoo irraa kutuun dagachiisanii yarachiisanii gama maraan marsanii jireenya isaan waakkataa dhimma isaanii keessa galanii akka fedhan laaqataa bubbaagala kutanii hawaasa nagayaan jiru barbaadan nagaya laataa fi gaaf itti bahanii diru hojiin godhanne sirnabbaa wayyaane quban qabnu seetanii nutu maan beeyne liyyuu poolisiin soomaalii miti soomaaliin if yaamti malee shiftaa liyyuu poolisiiti warri soomaalee cabse dagalee gurmuu saba kanaa diiganii alaamana isaanii onsanii akeeka diinaa galmaan gahuuf lafa sanitti alagaa boonsanii quufa sabni kun qabu beelaan ulfina saba kanaa xiqqeessanii guddina sabni kun galmeesse dhaamsuun lafaan qiqqeessanii hiyyummattiin fixne jarri sabumarraa dhalate yoom qawwee qabuun moohee injifannoon ol galate abadan saba kana bakkan bu'u liyyuu poolisiin harreedha gubbaan i'iitoyti malee keessi isaanii dirreedha harreen deema baachiisaniis qoraan baachiisaniis waan deemtuun hin qalbiftu handara qawaan garte nyaachuu malee kunoo sammuun gabbiftu tich jennaan bobbahu ol deebisan ol deebi'u oloo baasanis tirachaa gadoo ceesisan bu'u malee maal beeti harreen osoo waa beete harroomti jaamtuu duudduu taatee silaa dilana wahii gabroomti jarri naasuun qabdu gowwaa ija qabdi malee if duran gartu jiraannaan jiraatti malee waan deemaa bitaa mirga laalteen bartu karaan isiin irra guluftu garamitti akka isii baasuun hubanne biiti isaanii baduuf humaa keessa isaanii gubanne oromoonni duura kanaan olii fi gad raafaman seenaan hin dagattu jaallan alatti baafaman qaabni akka kana isaan irratti raawwatu humna qabuun boonee shira kana daawwatu abadan hin dhiifamuuf hin jiraatu tanaaf adabamuu baannaan itti daata biraatu oromoo fi soomaaliin obboleeyyan fira dhiigaa fi tiruu saba wal miidheessee jiraatu saba waliin tinnisu jiru saba hiree harkate dabarsee waliif laatee hiru saba aadaa fi afaaniin walitti dhiheenya gaarii qabu hawaasa heera walii beekee waliif okkolee cabu sabni haguugee mul'atu akka gaafa afrikaatti sabni amantiin takkaa wal lolu wahii fakkaatti oromoo fi soomaaliin waliin loltu walitti buutus waan darree lola dheedaa fi obaati lola dhiigaa fi lafeen barree shiftaan jarri lamaan qabu gaafa quufee walitti utaalu manguddoodha warri araarsee dubbi nyaatee cuqqaalu amma garuu saniin wal adda wanni qabatamatti hubanne garii isaanii if biraa dhabnee isaan taajjabnee gubanne haqa osoo harkanii awwaalan tanaaf isaan dubbanne haalli kun maaf isinirraa mul'atamaaf diinaaf hirkoo taatan nuufi warra isin ajaju eenyutti qaamaa qalbiin aantan waraabessee ara nu nyaate boroo akka isin nyaatumaa wallaaltan nuti alatti baanee hubamna isin galtanii numa raftanii nuti qofnee lafa qabannu isin balloo numa gartanii hillima keessa buutan miillattanii akka keessa jirtan bartanii dhugatti nu diinumfatuu fi mooyaada biraa qabdan isin harkaa mucaatte moo numa karaa dabdan wanni kanatti isin kaasaniif akka dhabamtanii baddan gara isin geessu hubattanii motoobiliin isin yaabbattan hanga isin ciibsu hubattanii afaan isin afattan qulqullummaan teessan booroyte oomishni keessan gu'ee akkas darkaa biyyaatti jaalaltii isiniif qabnu bu'ee eeysa isinirraa qabatarree namummaan keessan du'ee duris jabeenya keessaniin fedhu alagaan jabuu isin jeeqa akka idil addunyaatti fidee akka addaatiin isin qeeqa akka isin barbaaddan hafee hiyyummaan qabamtanii maqaa kalee jiru malee osoo jirtan dhabamtanii waan isin qabe furuuf ijibbaanni meeqan fashallee gargar facaatanii biyyaa hundaaf oliin galle teessan saniifuu naasuun qaama keessa nu jirti jeeqamni isin qunnamu nuus tuqeen nu dirti nama ollaan nagayaatu mirgatti ciisee goraa ollaan sitti hammaannaan eesaan baaftu coraa Buggodiin ifitti jirtan hanqattee nutti as tarkaanfachuu sibiila diinaaf qarattan nutti as deeffachuu nu ammaaf qophii miti kana isinirraa simachuu
tana wanni barbaanne ifatti walitti himachuu qabsoo Oromoo laaffisuuf yoo duula kana bantan qicaa diinaggeessuuf taniif yoo ollummaa nu gantan qabsoon Oromoo laaftu daran cimtee gulufti fedhiin ummata kanaa amma birrisaa dhufti qabsoon Oromoo qoftu hiddasiitu gadi fagoo kana waan hubattaniin sa'u namni beeku hagoo jijjiirama biyyattiitiif sabni gahee olaanaa gumaachee Oromoo ta'uu hubadhaa isaatu abbaa irree maraachee asiin dura gaafa qorrobduun warra kaabaa Oromiyaan martee gaafa jarri jilbaan lafarra nama ooftu gartee bitaa mirgaan bantee dulli nafxanyaan ooftu jibbansa keessaanuuf qabduun bakki isin nu dhoytu qabsoo if boodan deebifne ta'uus nu magatan tarsee inumaa santu okhayatee haala kanaan dardarse haqa qabsoon Oromoo mirga fiitiif carraaquun haqa qabsoon Oromoo lafa fiitiif warraaquun diinagdee fi irratti abbaa ta'anii barooduun miidhama nutti galeef ol kaanee gadooduun hiree lubbuun jiraachuu hiree yaada fi ibsachuu mirga abbaa biyyummaa mirga seenaa kuusachuu mirga filuu fi filatamuu mirga walqixxummaa dhugaa qabaniin boonuun ifeefuu haxxummaa haqa qabsoon Oromoo hin barbaachiftu gugachuun haqa fiitirraa bu'anii diriirratti dubbachuun kabajaa fiitiif du'anii galmee seenarraa awwaachuun haqa mo'oya haqaati qabna hin beenu sodaaqaan fi tanaaf hin callifnee kaafna yeroo mara gaaffii morkiin dhiifnu abadan morkanneerra aannaa diddaan dhiifnu abadan gaafas ummatatti aanna haqni haqa hin dabu hin cabu gaggabeen awwaalamu kadidu ifiif dida malee beekamaadhaan wallaalamu gubbaa gadhawaa oolaniis haqni didee guddata gaafa yeroon geeyse baqaqee funyaaniin dubbata abbaa barbaadeef dhihoo fageenya hagasii hin qabu kashiraan isa balleessuuf bee haqni galata isaaf hin dhabu tokkichuma karaan haqaa oolaniif hin haqamu abbaa isatti dhihaatiif malee nama hundaaf hin faaqamu harkisaa oolaniif laaffatee ulfina qabuun hir'isu warra waa qabuuf ol galee hiyyeessa biraan barrisu haqaaf fakkeenya hin arku qabsaawatu haqa dubbisaa nama haqaan wal arki bishaan raafutu gabbisaa heera uumaa beekee haqaaf iddoo laatee uumaa cufa kabajee warri jiraatu jabaatee seenaan hin dagattu hawaasa lafa qoromsu hirkattummaa sobaarraa warra uumaa duroomsu waan dhaloonnitti taligamu warri bocee lafa kaayu warri beekumsa babal'isee dhalootaan faayu hokkoo jirtu guuree hashar bashar shidee mul'ata halaalaa arka moorii harkisee fidee tola namaaf arjoomu akkamitti dagatama fakkeenya namaaf tahee qor qalbiin yaadatama warra biyyatti jiruu miti warra biyyaan jiru taha bakka qalbiftan qofaa miti bakka abjoottan gaha abaar maganii quufaa hamtun waliin arkina isinirraa hidhee haa guduun fofokkinaa rakkina nagaya hawwa nagaya taha nagayni isin haa gahu akki isin hin taane hulluuqee amma isinirraa haa bahu amajjii 15 bara 2018 Usmaan Abdulatiif Ogoyyeetoo Sursagaa Abdii Jamaalii fi Saaladdiin Abdallaa waliin ta'uudhaan